Sooma qulqullaa labsaa. Iyyu'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 12. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa Yootsii Afaan Oromoo. Baga sooma guddaa Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin ga'e jechaa torbeewwan sooma guddaa kanaa ilaalchisee seenessa gabaabaa qabannee dhiyaanneerra. Qopheessuun kan isiniif dhiyeessu ani Abdii Milkeessaati. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa isiniin jenna. Sooma jechuun qaamni kan barbaadu hundarraa dhorkamuu yookaan nama kan hawwisiisu hunda dhiisuu jechuudha. Karaa biraatiin nyaata barbaachisu irraa yeroo muraasaaf turuu fi yakka adda addaa hojjechuu guutummaa guutuutti dhiisuu jechuudha. Amantiin bakka jiru hundaa soomni jira akkuma jedhamu raajonni kakuu moofaa keessa turan Waaqayyoo faana waqtii itti wal argan bishaanii fi midhaan gara afaan isaanii hin seenu ture. Dheekkamsi Waaqayyoo irraa sababa baay'ina cubbuu keenyaaf ajajamu kan deebi'u soomaan yoo kadhatan ture. Kakuu haaraa keessattis soomni kan namni ofii isaa uume osoo hin taane Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fooniin deddeebi'aa yeroo turetti jalqaba hojii hundaa godhee seera uumedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qorumsa gurguddaa warreen akka sassatuu, of tuulummaa fi qabeenya jaalachuu kan seexanaan itti dhiyaateef soomaan moo'ee nutis mo'uu akka dandeenyu nu barsiise. Kana qofaas osoo hin taane diina keenya seexana nurratti hidhamee jiru soomaan ofirraa ari'uu akka dandeenyu dubbateera. Mana kiristaanaa akka tajaajilaniif duuka bu'oonni Waaqayyoorraa Hafuura Qulqulluu kan argatan soomarra osoo jiraniiti. Kunis kan agarsiisu soomaa fi kadhaan kan adda hin baane ta'uu isaati. Yommuu soomnuu fi kadhannu Hafuurri Qulqulluun kan nutti dhiyaatu ta'uu isaa nu agarsiisa. Luboonnii fi kan lallaba wangeelaaf waamaman hunduu aangoo kan argatan soomaa fi kadhaatiin. Soomni Waaqayyoon kan ittiin kadhatan hidhaa seexanaa irraa kan ittiin hiikaman waan ta'eef waqtii soomaa kana qanaateedhaaf nyaata nyaatamuu fi hojii hafuuraaf faallaa kan ta'e hojii fedha foonii kan jajjabeessu dhugaatii alkoolii, nyaata beelladaa, foon, dhadhaa, aannan, buuphaa fi kan kana fakkaatan irraa fagaachuu qabna. Soomni gocha raawwatan yaadachaa cubbuu irraa qulqullaa'uuf kan ofii irraa hiyyeessotaaf kennuun kan soomamudha. Soomni ofiif qofa osoo hin taane firaaf qofa osoo hin taane diinaafis ni soomama. Warra sin ari'ataniif soomaa akkuma jedhame dhukkubaan siree irratti hidhamanii warra jiran, baqaan biyya ormaa gidiraan warra jiran yaadachuun waa'ee isaanii kadhachuun nurra jiraata. Qulqulluu Yaariidis waan yaraa ilaaluu, dhaga'uu fi dubbachuu irraa of qusachuu akka qabnu dubbateera. Akka mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaattis sooma labsii 7tu jiru. Isaanis sooma guddaa, sooma duuka bu'ootaa, sooma raajotaa, sooma filsataa, sooma ifaa yookaan gahadii, sooma nanawwee, sooma fayyinaati. Soomni labsii kunneenis hordoftoota amantaa sanii kan ta'e hundi kan itti hirmaatu jechuudha. Egaa isaan kana keessaa sooma guddaa Gooftaa kan jedhamu soomni kun sooma guddicha jedhamuun isaa Fayyisaan keenya Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waan soomeef. Kana jechuun Gooftaa gooftotaa kan ta'e uumaan keenya Yesuus Kiristoos waan bu'uureef akkasumas inni waan hundaa ol waan ta'eef sooma guddicha jedhame. Yesuus seexanaan qoramuuf hafuuraan gara lafa onaa gammoojjii kaawulaatti fudhatame. Guyyoota 40 halkanii fi guyyaa ni soome. Akkuma jedhu soomni kunis hudaadee jedhamee ni waamama. Kun immoo ooyiruun yookaan lafti qonnaa bal'aa bara durii keessatti fayyadaman bal'ina isaa ibsuuf maqaa kana fayyadamu ture. Sababa kanaaf sooma hudaadees jedhame. Sooma kanattis qulqulluun Yaariid maqaan isaa bal'inaan kan ittiin beekamu yookiin ka'uu keessaa inni guddaan torbeewwan ji'oota soomaa guddaa keessa jiraniif moggaasa maqaa isaaniif kennuunidha. Qulqulluun Yaariid moggaasa maqaa kan inni isaaniif kenne hojiiwwan fayyinaa fi jaalala Gooftaan keenya raawwate barumsa inni barsiisee itti fayyadamuunidha. Walumaa galatti sooma guddaa keessaa torbeewwan 8 kan jiran yoo ta'an hundumti isaanis moggaasaa fi hiikoo mataa isaanii qabu. Torbeen jalqabaa sooma guddichaa Zawrada yookaan gadi bu'iinsa jedhamti. Guyyattii kana waa'ee gadi bu'iinsa Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos samiirraa taasisee waa'ee dhalli namaa
kasoominaanii fi sodaa waaqayyootiin jiraachuu akka qabutu faarfatama. Moggaasni guyyaa kanaas kan fudhatame faarfannaa qulqulluu Yaareed guyyaa kana faarfaturraayi. Innis wangeela gooftaa irraa fudhachuun faarfate ture. Zawarada yommuu jennu olii kan dhufe kan bu'e jechuudha. Kun immoo waaqni keenya nama ta'uu yookaan foon uffachuu isaa mul'isa. Samiirraa kan bu'e malee gara samiitti kan ol bahee hin jiru jecha sagalee gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 12 hanga 13 irratti dubbate. Samiirraa kan gadi bu'e malee eenyullee gara samiitti kan bahe hin jiru. Innis samiirra kan jiraatu ilma namaati jedhee gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos isa gooftaan dubbate irraa ka'uun abbaan keenya qulqulluun Yaareed misbaakii yookaan lallaba yeedaloodhaan guyyaa kana dhiyaatu irratti Addaamiin fayyisuuf isa samiirraa bu'e Ayhuudotni ni fannisan aangoo samii hundaa olii akka qabuu fi gooftota akka ta'es homaa hin beekan ture jechuudhaan dubbateera. Guyyaa dilbataa guyyoota sooma guddicha keessa jiran keessaa dilbanni jalqaba irratti argamu guyyoota torbee jalqaba jiran sana cuunfee qabachuudhaan zawarada yookaan gadi bu'iinsa jedhamtee waamamti jechuudha. Barnoonni torbee kana keessa kennamus waa'ee namni soomaaf laphee isaa qopheessuu akka qabu jireenya soomaa keessatti nurraa eegamu jechuun jireenya hafuurawaa haala akkamiitiin jiraachuu akka qabnu torbee itti barsiifamudha. Kanaaf moggaasni torbee jalqabaa kun isa kanarraa kan fudhatamedha. Akkasumas fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos hojii fayyisuu isaa kan jalqabe samiirraa bu'ee nama ta'uun yookaan foon uffachuun laga Yordaanositti cuuphamee barsiisaa akkuma ture hundaa torbeen jalqabaa sooma guddichaa kunis gadi bu'iinsa jedhame. Torbee jalqabaa kana keessattuu guyyaa dilbataa fi wixataa kadhannaa fi galanni dubbatamu baay'een isaanii kitaabota seera Ooriitii irraa waan maddaniif moggaasa musummaa yookiin museenii jedhus ni kennuufi. Kun immoo kan ta'eef kakuu moofaa keessatti Museen bofa fannoo irratti fannisuun ajjeesee waan tureef inni kun akka fakkeenyaa fi ragaatti dhufaatii fi fannifamuu gooftaaf waan tajaajiluuf. Dabalataanis soomni torbee jalqabaa kun sooma Hirqaal jedhamee ni waamama. Kun immoo bara 714tti mootiin Beenzantaaniyaa Hirqaal yookaan Iraaqliyoos jedhamutu ture. Torbeen jalqabaa kunis sababni maqaa mootii kanaatiin waamameef bara mootummaa isaa kana Fariisotni Yerusaalemiin weeraranii booji'uun fannoo gooftaa keenyaa uummata Yerusaalem irraa fudhatanii turan. Yommuu kana mootiin kun raayyaa loltuu isaa qabatee gara Fariisotaatti duuluun isaan waraanee fannoo gooftaan keenya irratti fannifame sana deebisee irraa fudhatee gara Yerusaalemitti deebise. Osoo mootiin kun uummata Fariisotaa wajjin waliin waraaniin dura duuka buutonni gooftaa namni lubbuu balleesse umrii isaa guutuu haa soomu jedhanii yaa'ii hafuuraa yookaan siinodoosii irratti murteessanii turan. Mootiin kunis sooma kana sodaatee ture. Haa ta'u malee uummanni Yerusaalem mootii kanaan atumti diinota keenya irraa fannoo gooftaa nuuf deebisi malee sooma kana hin sodaatiin jedhaniin. Umrii namaa yoo baay'ate 70 yookaan 80 jechuudhaan soomicha nuti guyyaa 5 hirannee siif soomna jechuun soomaniifiiru. Isa kana bu'uura godhachuun warreen hin beekne al tokko qofa soomanii dhiisaniiru. Warri sirriitti galeef ammoo duuka bu'oonni soomaniiru jechuun waggaan sooma guddaa irratti torbee jalqabaa kana dabaluun soomaa jiru. Kana waan ta'eef manni kiristaanaa keenya sooma kana fudhachuun sooma guddicha irratti torbee jalqabaa gootee ida'uun sooma Hirqaal jettee waamuun akka soomamu taasifteetti. Lammataa sooma guddaa kanaas qulqulleettii jedhamuun kan waamamtudha. Qulqulluun Yaareed torbee lammaffaa sooma guddaaf moggaasa inni kenne qiddist yookaan qulqulleettii kan jedhudha. Jechi qiddist kun isa Gi'iziin qaddasa jedhu irraa kan dhufe yoo ta'u hiikni isaas adda baasee foo'ee calale filate kabaje jechuudha. Kanarraas qiddist jechuun eebbifamtuu kabajamtuu hiika jedhu arganna. Jechi qulqulluu jedhu qulqullummaa amala waaqa irraa argamuun qulqulloota waaqni isaan filatee fi
kennan qulqullummaa isaaniif kennameef kan tajaajiludha. Akka moggaasa kanaatti qulqulleettiin yookaan qiddist moggaasa sanbata lammaffaa sooma guddichaati. Jala bultii sanbata kanaatii qabee waa'een qulqullummaa sanbataa ni faarfatama. Qulqulleettii kan taate bataskaannis amantoota ijoollee ishee waa'ee qulqullummaa gadi fageenyaan yeroo kaan caalaa guyyaa kana ni barsiifti. Yeroo galateeffannaa yookaan qiddaasee lallabni lallabamu, ergaawwan dubbifaman, hojiin ergamootaa fi wangeelli dubbifaman waa'ee qulqullummaa kan barsiisanidha. Qulqulluu jechuun kabajamaa, filatamaa, ulfaataa, kan galateeffame yookaan adda kan ta'e jechuu yommuu ta'u, qulqulluu jedhamee kan galateeffatamu burqaan qulqullummaa uumama hundaaf qulqullummaa kan kennu malee qulqullummaan kan isaaf hin kennamne, qulqullummaadhaan bara baraan kan jiraatu, qulqullummaan amala isaa kan ta'e, qulqulloota kan qulqulleessu, gara qulqullummaan isaan kan irraa hin hir'anne yookaan hin dabalamne, qulqulluun qulqullootaa Waaqayyoodha. Macaafni qulqulluunis waa'ee qulqullummaa Waaqayyoo bal'inaan barreesseera. Raajichi Isaayyaas Waaqayyoon qulqulluu jedhamee boqonnaa malee guyyaa fi halkan akka galateeffatamuu fi kan isaan dorgomu akka hin jirre dubbateera. Kanaafuu qulqullummaa Waaqayyootti amananii warri karaa isaarra duukaa bu'an amantootni hundumtuu isaan warra qulqullaa'anidha jedhameera. Namni kamiyyuu Kiristoosiin kan jiraatu inni qulqulluu ni ta'a jedhamee akkuma barreeffame. Egaa guyyaa kana waa'ee qulqullummaa Waaqayyoo, dhiifamaa fi arjummaa Waaqayyoo, qulqullummaa sanbataa fi kiristaanonnis qulqullaa'uu akka qaban barsiisuuf manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti yeroo galateeffannaa yookaan qiddaasee, lallabni yookaan misbaakii fi kutaawwan macaafa qulqulluun dubbifaman waa'ee qulqullummaa kan dubbatanidha. Torbeen sadaffaa sooma kanaa immoo Mukuraab jedhama. Gaafa guyyaa sanbataa gara Mukuraabitti seenee Luqaas 19:47 irratti akkuma barreeffame, torbee sadaffaan sooma guddicha gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos Mukuraab jedhamuun beekama. Mukuraab jechuun lafa ol ka'aa dakaa hanga gaaraa gahu jechuu yoo ta'u, innis mana kadhannaa yookaan mana qulqullummaa Yihuudootaati. Bara kakuu moofaatti sirni waaqeffannaa Yihuudootaa kan gaggeeffamu mana qulqullummaa isa Yerusaalem turee fi isa seeraan hundeeffameetti ture. Nabukadnetsoor garuu mana qulqullummaa isa Yihuudoonni sirna waaqeffannaa isaaniitti gaggeeffatan diigee uummata kanas gara Baabiloonitti isaan booji'e. Yeroo kana irraa eegalee Yihuudoonni bakka argaman hundatti mana addaa tajaajila kadhannaa fi hawaasummaaf oolu ijaaruu akka eegalan ni himama. Bara gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa naanna'ee barsiisaa turetti bakka kanattis taa'ee bakka biraatti mukuraabonni baay'een turaniiru. Duuka bu'oonnis bakka Yihuudoonni bibittinnaa'anii jiran hundatti yeroo deeman gara mukuraabii isaaniitti deddeebi'uun wangeela uummataa kanaaf labsaa turaniiru. Mukuraab kan ta'e hunda keessaa seeronnii fi barreeffamoonni raajotaan barreeffaman saanduqa tokko keessa kaa'amu. Yeroo sagaleen Waaqayyoo dubbifamu, dubbisaan sagalee isaa fi ergaan inni dubbisaa jiru akka dhaggeeffatamuuf bakka ol ka'aa qophaa'e irra dhaabbata. Yeroo nyaata nyaatan yookaan gabataa nyaataa irratti bakka kabajaa mukuraabittis teessoo kabajaa Maatiyuus 23:6 irratti akkuma jedhu teessoowwan kabajaas bakka kana fuuldura jiru. Dhiironnii fi dubartoonni walitti makamanii hin taa'an. Akkuma amma mana kiristaanaa keessatti dubartoonni karaa bitaa fi dhiironni immoo karaa mirgaa taa'an qofaa isaanii taa'u. Mukuraabiin tajaajila waaqeffannaa fi barumsaaf akkasumas hawaasummaaf ni oola. Qulqulluu Maarqos Museewwan mukuraabii keessa inni tokko dhufe Maarqos 5:22 irratti jechuun akkuma barreesse, mukuraabiin kan dursamu Museewwaniinidha. Museewwan kan warra balleessan rukutuun yookaan mukuraabii keessaa ari'uun isaan adabuuf aangoo qabu ture. Tajaajilaan mukuraabii ijoollee ni barsiisa. Barreeffamoota dubbifaman ni dhiyeessa. Kitaabicha maruudhaan tajaajilaattis ni kenna. Waaqeffannaa isaanii yeroo sanaa keessatti kadhannaan seeraa fi dubbisaa raajota keessaa faarfannaa Daawit faarfachuun lallabnii fi raawwiin eebbaa ni gaggeeffama ture. Akka seera kakuu moofaatti yookaan ooriititti gara mana qulqullummaa deemuun Yihuudootaaf seeraa fi heera isaanii ture. Yeroo garagaraatti wantoota garagaraaf kan deeman irraayyuu waggaatti yeroo tokko aarsaa kennuuf gara mana qulqullummaa ni deemu ture. Gooftaan keenyas akkuma kana gara mukuraabii deemuun seera ni raawwata ture.
yeroo waggaa 12 guutee tureetti akkuma isa barsiisan yookaan amaleeffachiisan gara Yerusaalemitti ayyaanaaf dhufan. Gooftaa fi fayyisaan keenya seera kanaan cuuphamee wangeela barsiisuu erga eegaleen boodas sirriitti ni raawwata ture. Egaa torbeen kun kan inni Mikuraab jedhameef kitaaba sooma duggaa irraa gaafa sanbata sadaffaa faarfatamu Yesuus gara Mikuraab Yihuudiitti deeme. Luqaas boqonnaa 4 lakkoofsa 14 hanga 23 jechuun faarfatamuufidha. Yaadrimeen isaa gooftaan keenyaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos warreen fooniif dhukkubsatan barumsa isaatiin, kan lubbuun dhukkubsatan ammoo hojii ajaa'iba isaatiin Mikuraabitti argamuun hojii fayyisuu isaa akka isaaniif raawwate yaadachiisaa barsiisuudha. Hojiiwwan gooftaan keenya Mikuraabitti argamuun raawwate keessaa sirna qulqulleessaa Mikuraabii. Mikuraabiin kun bakka seeronni bara kakuu moofaa yookaan ooriitii raawwatamanitti gaggeeffamu ta'uu isaatiin wantootni aarsaa dhiyaatan kanneen akka horii, meeshaa aarsaan itti dhiyaatu, gabateewwan achitti gurgurtaaf dhiyaatu ture. Yihuudoonni seera waaqeffannaa gaggeessuu irra darbanii bakka kanatti bakka saamichaa yookaan haaloo fi walgoyyomsuun itti gaggeeffamu taasisanii turan. Akkuma abbaan keenya Daawit hinaaffaan mana kee na nyaate jedhee gooftaan keenyas hinaaffaan mana isaa gara lafa gurgurtaa kan fedhii foonii itti gaggeeffamu ta'uu isaa yeroo argeetti gara isaanii deemuun manni koo mana kadhannaa jedhama, isin garuu holqa saamichaa fi hattootaa taasistan. Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 13 akkuma barreeffame jechuudhaan gurgurtootaa fi bittoota mana qulqullummaa isaa keessatti walitti qabaman qacceen rukutee isaan ari'eera. Akkasumas eenyuyyuu meeshaa baatee akka karaa mana qulqullummaa darbuu hin eeyyamne kan jedhan hojii sirna qulqulleessuu isaa kan ibsanidha. Inni kan biraa wangeela mootummaa isaa barsiisuu isaati. Gaafa dilbataa gara Mikuraabitti seenee isaan barsiisuu eegale. Akka barreessitoota isaanii osoo hin taane akka abbaa taayitaatti isaan barsiisaa waan tureef barumsa isaa ni ajaa'ibsiifatan. Akkuma jedhu hojiin gooftaan keenya Mikuraabitti argamee raawwachaa ture keessaa inni lammaffaan barsiisuu ture. Kunis maalidha yoo jennu isaan kan barsiisan, kan dubbisanii fi kan barsiisota isaanii irraa dhagahanidha. Inni garuu dandeettii isaa isa addunyaa kana uumeen barsiise. Akkuma ani addunyaaf ifatti dubbadhe Yihuudoonni yeroo hundaa kan itti wal gahan mana qulqullummaa Mikuraabitti yeroo hundaan barsiise dhoksaatti kanan dubbadhe wanti tokkollee hin jiru jedhe. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo barsiisaa turetti kan inni barsiisu ifaan ifatti malee dhoksaatti hin turre. Alarmaan olitti ibsameen Mikuraabitti argamee ifaan ifatti barsiisuun lubbuuwwan badanis gara hoolota isaatti ni dabala ture. Kan inni afaan ifatti barsiisuuf barreessitoonni Yihuudotaa sababa isarratti barbaadaa waan turaniif isaaniin sababa dhorkachuuf yookaan dhabsiisuufidha. Kanas osoo dhoksaatti barsiiseera ta'ee Galiilaarraa eegalee hanga guutummaa Yihuudaatti uummata barsiisuun isaan akka mootummaa irratti ka'an taasisa jedhanii akka isa himataniif yookaan yakkaniif sababa gahaa hin ta'u ture. Yihuudoonni gooftaa keenya irratti sababa barbaaduu waan tureef kun isaaniif gufuu akka hin taaneef ifatti barsiise. Akkasumas yeroo mana qulqullummaa qulqulleessaa raawwateetti ergaawwan dabarse keessaa tokko haalli aarsaa ittiin dhiyeessaa turan inni duraa darbuu isaa labse. Kanaafis hoolota aarsaadhaaf dhiyaatan akka kaasan ajaje. Aarsaan kakuu haaraas matuma isaa ta'uu isaa ibse. Yohannis Cuuphaanis kanas kunoo hoolaa Waaqayyoo isa cubbuu addunyaa haqu yookaan balleessu jedhee kan yeroo garagaraatti dubbate. Inni kan biroos dhukkubsattoota ni fayyisa ture. Akkuma mana qulqullummaattis kan hin argine, jaamaa kan ta'anii fi kan deemuu hin dandeenye gara isaatti ni dhiyaatan. Gooftaanis isaan fayyise jedhu. Gooftaan keenya Mikuraabitti yeroo argamaa ture namoota hedduu fayyiseera. Torbee kana keessattis sagaleen Waaqayyoo dubbifamu jecha faarsaa Daawit 68 sagalii hanga 10 irra jiru hinaaffaan mana kee na nyaateera, namoonni na arrabsanis arrabsoon isaanii narratti kufeera, lubbuu koos soomaan nan adabe kan jedhudha. Torbeen inni afuraffaa immoo Matsaaguu jedhama. Yesuusis ka'ii siree kee fudhadhuutii deemii jedheen. Namichis yeruma sana fayyee siree isaas fudhatee deeme. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 8 irratti akkuma barreeffame. Torbeen inni arfaffaan immoo akka qulqulluu Yaareed kaa'ee yookaan faarfateetti Matsaaguu jedhamuun waamama.
Kunis gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yommuu foon namaa uffatee biyya lafaa kanarra deddeebi'ee barsiisaa tureetti dhukkubsattoota foonii dinqiidhaan, dhukkubsattoota lubbuu immoo barumsa sagalee isaatiin fayyisaa ture. Kanuma yaadannoo gochuu fi yeroo kanatti waa'ee dinqii inni hojjeteef galateeffachuuf manni kiristaanaa keenyi sirna kana diriirsitee ni kabajji. Wangeelas ni barsiisti. Guyyaan kun sooma guddicha keessatti sanbata guddaa isa arfaffaadha. Guyyaa kanatti gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dhukkubsattoota fayyisuusaa, dinqiiwwan gochuusaa, isa gobaa ta'ee ol qabuusaa, isa lamxaa'e qulqulleessuusaa, waa'ee fayyisummaa waaqummaa isaatu dubbatama. Barsiifama yookaan waaqeffamas. Matsaaguu jechuun nama dhukkubsatee siree irratti kufee jiru jechuu yommuu ta'u, qulqulluun Yaareed waa'ee namoota warra Kiristoosiin fayyanii fi fayyisummaa Kiristoos kan itti faarfate waan ta'eef sanbaticha akkasitti moggaaseera. Guyyaa kanatti hayyichi Yaareed guyyaa sanbata dhukkubsattoota gooftaan fayyisee hundumaa yaadachaa jireenyaa fi qoricha isaa ta'e Yesuus Kiristoosiin fayyina jedhee faarfate. Faarsaan inni afaan Giiziidhaan yeedaloodhaan kitaaba isaa sooma duggaa jedhamu irratti faarfate irratti kaa'ee jira. Innis uumaan Addaam sanbata boqonnaaf hojjete, warri Yihuudootaas aangoo eenyuutiin kana gootan jedhaniin. Innis ani nan hojjedha, isinis hojii koo amanaa isaaniin jedhe. Gooftaan sanbataa anadha. Gooftaan sanbataa ilma tokkicha abbaatii. Lafarratti cubbuu akkan namaa dhiisuuf, bilisummaas akkan lallabuuf naa kennameera. Ija warra hin argine akkan banuuf abbaan koo na ergeera isaaniin jedhe. Kanaafis guyyaa sanbataatti qaroo dhabeeyyii fayyisee, warra naafaa diriirsee, warra hafuura hamaan qabaman fayyise, warra dhukkubsatanis sireerraa ciisan sireerraa kaase. Guyyaa kanatti boqonnaa akka argatan godhe. Kana gochuusaaf inni gooftaa sanbataati malee sanbata hin kabajne hin jedhamu. Inni sanbata hojiitti hiikee nuti guyyaa sanbataa maal hojjechuu akka qabnu nuuf fakkeenya ta'e. Nutis guyyaa sanbataa akka warra Yihuudotaa harkaa fi miila keenya marannee taa'uu osoo hin taane, warra dhukkubsatee fi hidhamee gaafachuun, warra rakkate gargaaruun, warra beela'ee beela baasuun, warra daaree daara baasuun, warra gadde jajjabeessuun, kiristaanonni walii isaanii wal gaafachuun, waa'ee jireenya hafuuraa isaaniif wal jajjabeessuun, yeroo kamiyyuu caalaa Waaqayyoon galateeffachaa waan gaarii hojjechuun yaadachuu fi dabarsuu qabna jechuudha. Yeroo kanattis wangeelli qulqulluu Yohaannis boqonnaa 5 irra jiru ni dubbifama. Namoonni dhibee fooniinis ta'ee dhibee lubbuun qabamuun rakkatan hundi dhiifama Waaqa isaanii akka argatan abdii kan itti argatanidha. Walumaa galatti nuti seenaa kana irraa wantoota baay'ee ni baranna. Inni jalqabaa nama jaalachuu fi kabajuu, fayyina namaaf jecha gadoof qabuus ni baranna. Kiristaanonni jireenya jaalalaa, jireenya tokkummaa fi jireenya nageenyaa, jireenya ofiif qofa jiraatan qofa osoo hin taane namoota biroofis kadhachuun guyyaatti yaadatamudha. Nutis ayyaana kana yeroo kabajnu, sooma yeroo soomnu kana ilaalcha keessa godhachuun ta'uu qaba. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa OTC Afaan Oromoo ammas irra deebi'uun baga sooma gooftaa keenya bara 2018 nagaan geessan jechaa seenessa gabaabaa sooma guddaa ilaalchisuun siniif dhiyeessine kan haga ammaatti daawwattan ture. Torbeewwan hafan ammoo yeroo itti aanutti kan siniif dhiyeessinu ta'a. Qopheessuun kan siniif dhiyeesse ani Abdii Milkeessaati. Qophiilee OTC Afaan Oromoo afan waliin turtii gaarii. Gara laafummaa fi dhiifamni gooftaa keenya, araarsummaan haadha keenya Dubroo Maaramii nu waliin haa ta'u. Ameen.